Atamma wannummaan kana hunda si isaaf anamma rakkoon rakkoon kee maalidha? Na hima rakkoon. Rakkoon kiyya kun maali dhiiroo? Ee maal maal Hin beektu ati waan takka illee. Garuu ayyoo lubbuuti jedhame bilaashumatti hin dhabe jechuudha. Gurbaata biraa jaalatu, gurbaata biraa hojii deemu, ilmoo hunda irraa qabaa'u, mana hunda kireesseef. Eenyu sin jedhu? Eessuma argite? Eenyuun isiin? Isi tanaan jette, isuma taatee hojii jiraatu san. Eenyuun isiin? Eenyu isiin? Maalti isii beeka? Ree isiin beeka? Kan beekne maal sooftan? Ata yoo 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 abbammaan fedhe yoo abbammaan fedhe illee sii dabalee an bar durumaan sin jedhara. Yoo namni fedhe si dabalee waan dhageeffadhatu waan hin taane sin jedhe adda nu baasuuf akka anaafatu waliin hin jiraanneef waan akkanaa haasaan jalaan dhugeebsinii sin jedhamu sin jedhamu. Wallaahi. La sin jedhamu sin jedhamu. Dhugoomsuma kalaas osoo hin arkuutiin gurra kiyya garagalfadhee deema. Ati ammoo dalagaa irraa dhuftee zannattee shittoo hunda facaafattee kan ragaa kiyya bara. Wannuma wannuma haasaatu kun hundi maali? Boraatii lafa kaayitii akkasiin hojii feetuun illee si merraa waan feetii Boraatii lafa hajii kaa'u. kun of achi. Maali lubbuuti yaa namaa si feeti maali ati qoy maali maali mushkilaan tatte. La dhageeffadhu boraatiin maal lafa kaa'u maalidha? Wannuma ati haasaa kanaa turtu maali? Yaan tokkoon tattee maali ati? Ati maal? Maal laf jedharraa? Deebitee gara gara takka deemu jiwa. Nan daddarbina jee. Nan darbii maa gana gana maal akkam naan ishuu anaa hojiirra dadhabee galu waan hin taane haasa'u maal? Maal osoo ta'an sii bar Inni haasa'u. akkam haasa'u Akkamatti naasa'u hiiku hiiku wallahi amma wata nan tumtu ayyee nan tumtu amma wata. akkam siin tumtu deebitee haasa'u kiyyibdaa deebitee sii bar Jaanii kijiba maali kijiba maali kijiba maali barbaade yaani? akkam deebii gattaan Kijiba maali? Kijiba maali barbaade dhugaan siin jala jira inni haala kana tuqee ammasis. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hordoftoota fi kabajamtoota keenya akkam nagee qabdanii fayya qabdanii arraan tana aareetiin dhufe dhugumaan isiniin jaarra hedduu takkaan aaree dhufe. Baqa maaluma akkaan isiniin jiru hin beeku waanumaan isiniin jiru hin beekne jechuudha. Arraan tana waan ajaa'ibaa takkaan isiniif himuu dhufe waanuma. Waan takkaan namni dhageen waan hin ja'amne waan hin taane jechuudha. Maali jechuun keessaniin oola wanti sanis. Arraan tana osoo bakka dalagaa jiru intalti takkana dawwalte. Haajiin ammaan tana wallee talamadaa fuudhuu fedhansaa. Narra dawwaltee maal naan jette? Lubbuun tante khaxara irra jirti naan jette. Obbolii eenyu ati? Ati nan beektu an siin beekaa? Yoo haajiidhaa wajjin deddeemte yoo haajiidhaa wajji teesse yaani yoo haaji jalaa bobaatte lubbuu tantee sin dhiisu an lubbuu tanteetiin si dabarsaa naan jette afaan maa baafatte. Yaani akkamitti akka kun ta'a haajee yoon gaafadhu haajiidhaa fi haajiifin garaa qabaa. Tunqaaniin qabdi intalti. Haaddiin mana qubannaa kireesseetiin achi jira. Saniifuu jalaa bahuu qabdaa. Saniifuu jalaa deemuu qabdaa jettee jechuun intalti. Garuu maaliif kana hunda godhaa? Inni osoo maalillee maalillee ta'e dhalaa jalaan hin hafu jechuudha. Osoo maalillee ta'e dhalaa hin dhiisu na fakkaatti akkaan laalee harka kanatti. Yaani dhaluma dardarachuu yoo taate malee dhaluma biraa fuudhu dhaluma biraa fuudhu yoo taate malee lee sharraan tana saniin gaafachuu deema isa. Maaliif haa akkas godheef? Yaani maaliif haa akkas ta'uu danda'eef? Akkamitti haa akkas ta'u? Ani amma kaameeraa kiyya jabeeffadheetumaan waan akkas godheefis waan akkas ta'eefis anumaa wajjin laaltan jechuudha. Maaliif yoo jettan waan akkana godheef ana bichaan barma hin qabu. Isinillee baruu qabdan jechuudha daawwattootaa fi kabajamtoota keenya. Laakiin ani akkas jedhee yaadeen turre. Garuu ani kun hedduu takka na aarsee hedduu takka mataa kiyya kana gara na galchu jira jechuudha. Akkamii kana godhaan akkamitti akkana hojjechuu danda'a? Wanti jaamu tokko na dhaga'ame. Hedduu takkaan aaree hedduu takkaan gubadhee jechuudha daawwattootaa fi kabajamtoota keenya. Lubbuun gattaa iboo naan jettu jirtu nama keessa. Maal jeetiin isinii hima kaasa abbuma ibiddi abbuma irra biyya guba jaanii bara. Saniifuu har'aan tan ibidda na gubu jiru kana qabee rabbuma qofaa isiniin jechaa daawwattootaa fi kabajamtoota keenya. Maaliin isiniin taame? Mee maalumaan isiniin jaarraan tanaan? Gubadhe gubadhe kaameeraa kiyya jabeeffadheetiin waan kana hunda fide. Yaani waan kana godhuuf waan akkas godhuu danda'eef waan ala deemee dhalaa hojii jiraatuuf. Waan bakka hunda deemee dhalaa hojii jiraatuuf. Kanumaan gaafadhaan. Waan biraa takka hin gaafadhu. Maaliif amalli kun maaliif itti baree? Yaani maaliif itti hafi amalli kun? Tanumaan baruu barbaada jechuudha daawwattootaa fi kabajamtoota keenya hanga dhumaatti nu faana turaa isiniin janna kaameeraa kiyya dhokfadheetiin inni dhufuudhaaf dhiyaatee jira jechuudha. Akkasii mudhiitti jedhee gaarraan tanii isaa hojii godhuuf jechuudha. Ta akkanaatti daawwattootaaf kabajamtoota kiyyaa ani lubbuutti yadaburra yaani isuma gaafadhee waan akkas godheefis adda baafadhee yoo inni na dhiisee dhiisee deemu jechuudha. Yaani bilaash lubbuutti yaa lubbuutti yaa wayii safaataadha. Wayi lubbuutti yaan taphatamti yaaboo lubbuutti yaa hayi naqqaalii bar nama biraa bira yoo raksha taate malee. Ta akkanaatiin isiniin ta'a daawwattootaaf kabajamtoota keenya hanga dhumaatti nu faana turaa isiniin jenna kaameeraa kiyya jabeeffadheetiin eegaa. Baay baay. Daawwattootaaf kabajamtoota keenya akkuma argitan kaameeraa kiyya yeroo faddeetiin hulaa hunda banaa godheetiin jira jechuudha. Hulaan hundinuu bana. Leesh anumarratti dadhabuu isaan fadhu jechuudha. Dantaa isaa fadhu aseenu fadhu adiis hulaa banee dhiiseetiin jira jechuudha. Ta akkanaatti daawwattootaaf kabajamtoota keenya gisee inni dhufee balaa wal buusina jechuudha. Isinillee yaada keessan kan addaadha. Akkana akkanni bareeduma. Yookaan akkanni haruma. Kasaara. Salaamu alaikum. Ulaa banaa. Si bane ulaa banaa. Nama kanaaf banee nama saniif banee walumaa gaafadhu. Ulaa gaafadhu. Ulaa gaafadhu. Ee haa walumaa gaafadhu walumaa feetii wal gaafadhaa deemaadha. Maal jechuudha? Yaani maal jechuun beekta akkas. Afaan akkam akkam Ulaa wal gaafadhaa hin banee. Afaan akkam akkam sin jedha. Yaani afaan akkam beekta afaan Oromootiin haasawaa jira. Keef ati ulaa wal gaafadhan si moo kan mana jiru? Mana maali? Ana mana jira moo si mana jira? Mana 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 eenyutu kun? Mana maali? Ala jirti jechuudha. Kun azaaba duniyaati bar. Atan yaani kan hundaa sin siin jedhe bara ulaa ulaa maaliif ala yaani banaa gootu hin jedhe malee waan biraa dubbadhe. Waan biraan dubbanneeti. Ani barsi fuudhaan si wal gaafadhu maan jeessi galee akkana zannattee bashannantee shaashaayattee akkasii haalaafi yaaboo nama beektammoo zannatu. Takka miyaaboo fireentii namni eegalte sanuu maal astaghfirullah astaghfirullah akkamtu jira astaghfirullah akkam feeta astaghfirullah astaghfirullah sheekticha sheeka kan astaghfirullah jaasanuu qaaniin qabini akka eessarraa dhuftee koo duraati. Maal feeta? Eessaa dhufte eessaa dhufte naafi takkitti osoo bitaa naafi. Eessaa dhufte? Bakka fedhe yoo sana. Yaani bakka irraa dhufte naafi kaa. Bakkuma fedhe yeroo maaluma si nagara. Ansi gaafadhee mi naafi bakka irraa dhufte. Maal? Moo wanta laga jirtaafi kuma si qaba. Ati ammoo deemtee lakkaan dhadhoo biraatti hojii sharaasharu jirta. Akkana zannattee. Yaa salaam. Yaa kiyya harkaan hin baasin. Keef yaani harka harka maaliin si baasa feetinatu illee feetu waan feetina godhi mee irraan tan. Dhugaa jirtu sitti yoon dubbade yaani harka harka baafattee jechuudha. Akkasii. Ata wanni ati dhageessee jaattu maal? Dhugaan hin dhabamtu ayyee ni La wannummaa ati dhageessee jaattu maal? Maal dhageesse? Waan hin fedhan dhagee eessaa dhufteeti? Eessaa dhufteeti? Dalagaa dhufu. Maashaallah. Akkana dalagaa dhufanii. Akkana dalagaa Aboo rabbuma sodaadhu. Akkana dalagaa dhufanii. Rabbi sodaadhu. Rabbuma sodaadhu. Ani akkana dalagaa dhufanii ma huccuu uffatanii dalagaan dalagan biyya keessanitti. Hooy akkatti huccuu uffatanii dalagaa dalaganii. Akkam akkam si godha si laal? Bar dalagaa jechuun dalagaa sana jiimee tura. Akka hadda haddaa bar nuti kun dalagaa gisee dalee nuti zannanni dalina. Eenyu zannatu nu fayyama aslan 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 naaf himee takkitti san. An dubartii miti kaa dhiira. Ati ka dalagdu mana dubartii bira dalagaa dhiira keessa dalagaa xabii rakkoo bira. Saniifuu maashaallah huccuun isin xuraytu. Dalagaa huccuu isin xure isin dalee jechuuti. Maa daaraa akaarree. Aslan tun huccuu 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 dalagaatii miti haa. Ata maana maal taatee Aslan tun huccuu dalagaatii Tamam miti haa. maa iyyita maal maal feete? Yaani waan hin beeku jira waan atis beektu. Si galee waan dheeyisisee jira bilaashitti miti kan inni iyyuu jiru. Bakka irraa dhuftee. Shittoo hunda faffacaafattee. Lakaan tanaaf shittoo torbaaniif bitta. Torbaaniif bitta ammaas. Faffacaafattee bira deemtu jira lakaan. Hayyee ilmi haa ta'u humna dhalachuu deemu dhufu. Si bira bu'uun. Na bira. Si bira moo? Garaa garaan si qaba dhageesseeti. Ni dhageesse ati. Ee bar takkitu sana maatu maasta naaf hima kalma kan keessan ni beektaa bire. Yoom si dhalatu deema aslan. Ilmi kaa. Kan kee kaa hin beektu ni irraanfatte. Sin na ulfeesse. Lakki ani dhalaadha aslan. Atamma ilmi ati haasoftuun kan maali? La wannuma wannuma haasoftu kun hundi maali? Sii takka akkana na taasiftu nageenye haasofnumaan kun maali? Yaani maali? Anada hojiirraa garuu afaan maddee jiru. Boraatii lafa kaayiti akkasii na feetu na leeti meerraa waan feeti Boraatii lafa haati kaa'u. kun of achi. La Maali lubbuuti yaa namaa si feeti maali ati qoy maali maali mushkilaan tante. La dhageeffadhu boraatiin maal lafa kaa'u maalidha? Wannuma ati haasaa kana haasoftu maali? Yaan tokkoon tante maali ati? Ati maal Maal dhabde narraa? Maal dhageessee? Yaa maal dhageesse? Maaliin dhagee dhiiroo? Ati hin beektu waan goote. Wannan godhe maal? Yaani ati mana kana fiddee na keessa akkaan lubbuuti jedhamuuf immoo maaliif ka fiddee na keessa? Moo lubbuuti akkaan dhabu feeti? Tama ata mama la rakkoo rakkoo jiru kana kana jira jedhi dubbadhu ree afaan mush iyyuu Yaani- akka maraattu uwwuu jechuun hin taane. Osoo maraa dhellee bara raaddan osoo maraa dhellee ati bara. Maraa duree maal? Osoo maraa dhellee ati garuu hawaasii muslimu si galee mana kana lubbuuti akkaan dhabuuf na fiddee moo? Lakkaan hawwatti si amana si ala jedhamu namaaf. Atamma wannummaan kana hunda si isaa anamma rakkoon rakkoon maan kee maalidha? Na hima rakkoon. Rakkoon yoo maali dhiiroo? Ee maal maal tama Hin maal? beektu ati waan takka illee. Garuu ayyoo lubbuuti jedhame bilaashumatti hin dhabeettu. Gurbaata biraa jaalatu, gurbaata biraatti hojii deemu, ilmoo hunda irraa qabaa'u, mana hunda kireesseef. Eenyu sin jedhe? Eessuma argite? Eenyuun isiin? Isi tanaan jette, isuma taatee hojii jiraatu san. Eenyuun isiin? Eenyu isiin? Eh. Maalti sii beeka, ree sii beeka. Kan beekne maal sooftan? Ata yoo Obboleessi kee na yoo dhagaye. yoo yoo abbammaan fedhe yoo abbammaan fedhe illee sii dabalee an bar durumaan sin jedhara yoo namni fedhe si dabalee Na dhagaye. waan dhageeffadhatu waan hin taane sin jedhe adda nu baasuuf akka anaafatu waliin hin jiraanneef waan akkanaa haasaan jalaan dhugeemsini sin jedhamu sin jedhamu. Wallaahi. La sin jedhamu sin jedhamu. Dhugoomsuma kanaas osoo hin arguuti gurra kiyya garagalfadhee deema. Ati ammoo dalagaa irraa dhufte zannattee shittoo hunda facaafattee kan ragaa kiyya bara. Kan ragaa naan ta'u gaani. Jecha namaa nama nu bara. Anuma duraanuu tasi amantee si jala deemtee fiddee ammoo tana damma lubbuti yaa khaxararra goote laal khaxararra. Aboo Yaa akii waan ataasuuf. lubbuti yaa bakka hin dabne aslanan. Waan an ataasuuf an takkaan beeku. Aslanan lubbuti yaa bakka hin dabne haji. Si galee deemsa osaan bira galisi anillee siraan deema kalaas. Dhumte an lubbuti yaa jibbee miti kasa bira dhufe. Siif galaami. Yaa akii astaghfirullah sheexan ofirraa dubbadhuuti waan kana. Shayxaanni tokko hin jiru shayxaanni tokko hin jiru. Waa Wanti shayxaana takka hin jirtu bakka. dhageeffadhu Bakka. waa ati jettu dhageeffadhu kasii. Kunoo atuus taha. Dhageeffadhu. Aduus taha dhugaatu si. Dhageeffadhu siima. Jaartii yeroo feete. Dhugaan irraa feetan caaltu biyya jirti. Walollee adda baanii jiru. Takka lama amma anaafatti waliin jira malee an si booda an dubartii bira takkaan qabu. Amantee amanuu baatte. Amanii amanuu. Yoo ammoo hin qabdaa ka jettu taate isii san ta'an qabu sani as fidii mana kana naa warrate. Hayyee isaa dhufte akkana ta'e. Yaa kan hojii dhufa. Hojii akkatti hin dhaqan haati. Wal sassabuurra wal gubooyyaa. Dhageeffadhu akka hin Nagobi, akkana sabdura. akka hin dhaqanii bire an garuu dhaga'ee jira. Ani yaani hojii ta'ee bakka feete ta'ee an huccuu kiyya An aslan ni beekta. uffadhee Ni beekta dura siif hima. Aslan kolkaa namaatiif waan namni maqaa nama balleesseef san jeeti kaseeru. Ni beekta amma takkitti san. Takkitti san irraanfatte immoo ni beekta. Amma kanaafuu akkam taate ture. Walaakin akkana siraan eenyaan. Akkanuma duraan intaltummaan waayaa siraa dhabde sin seenyaan. Amma bar maal ture? Akkanumatti jaarsa nadhooti sin seenyaan. Nadhoo hunda mana hunda kireessitaaf yaa salaam wanti ati dalagdu achi. Walaakin dalagaan tiyya xiqqoo dalagaan tiyya maali? Lakkaan ati na sossobuu mas na fidde. Anaa bar si kabaju jira. Keef yaani na kabaja jirta maashaallah. Si kabajee bara akkas barbaadu jira malee Maashaallah. dhageeffadhu dhageeffadhu. Si kabaju jira akka si kabaje kana kabaja miti. Eetiraaman Maal kabajaa sabbadde bar maal kabajaan akkanaan la jaalee kanarraa. Kabajaadha na wajji akka si wajji si wajji. Eessa deemtu gattaa? Hiikuu naga. Deem gattaa eessa deemtu? Nan qabin. Nan qabini. Eh. Haasaa akka namaa akka namaatti taase san diddaammoo ila dhiitee jidaara haasuu. Wali bar wanta kanarraa hin qabdu keef na dhiitta yaani. Keebsini Yaani maali wanti na dhiitti talma dhiitti barte dhiitti gaali. waan ani hin taane tokko akkamitti taate jettee lakki jibdate. As atumaan Dhugaa jetii dura jiru yaani akka gowwoo bira si dafa ani loonii miti. Yoon barbaadadhu deemi. Yaa akii dhageeffadhu yoo amma tammaan amma dheengadda walolli tun yookaan nama si bittee nama si ergitee akkana jedhi waan akkanaatu jiraa sin jedhanii jiraatan. Fadhanii bitaman, fadhanii gurguraman. Ani lubbuuti hin jibbine. Si galee lubbuuti kana uume rabbiimi. Isumaa fudhata malee ilma namaatiif hin kana lubbuuti. Ata amma deebitee gara takka deemuun hin jiru. Nan daddarbin ayyee. Nan darbin himaa gana gana maal akkam naan jechuun anaa hojiirraa dadhabee galu waan hin taane haasa'u maal? Maal osoo ta'an ta'e? Siiba Inni haasa'u. akkam haasa'u? Akkanumatti hin haasa'u. Hiiku hiiku wallahi amma wata nan tumtu ayyee. Nan tumtu amma wata. Akkam isin tumne deebitee haasofta? Kiyyibdaa deebitee? Siiba Jaanii kijiba maali? Kijiba maali? Kijiba maali barbaadde yaani? ata amma deebi gattaan. Kijiba maali? Kijiba maal barbaadde? Dhugaan siin jiru jira. Inni alaa kan nan tuqina ammasis. Na kabaliinis. Kaayuu lafa. Amma booda qida. Amma booda kijiba akkanaa. Kijiba tokko hin jiru. Dhugaan siin jiru. Kijiba kana bakka ofiitti. Nan tuqina nan tuqina. Ani jechi balleessoo afaanitti minina. Takka jemmee akkana iitoo argite yaadu. Jazbaa. Isinillee daawwattootaaf kabajamtoota kiyya jettanii jirtan isinii galee garuu ani akkana neeyne akkanallee neeyne akkanallee yaani yaani itti yaanne jechuudha itti yaanne bas. La ana ta'eef goote kana hunda walaakin akkanatti miti ka itti fufu. Xabaan yaani isaaf tumamaa oolullee dadhabeetiin jira. Isaafillee tumamaa ooluu dadhabeetiin jira irra isaatii miti. Egaa daawwattootaaf kabajamtoota keenya. Kunoo akkuma agartanii akkana ture jechuudha. Isinillee ilaalaa. Yoo akkanuma taate kanuma waliin ilaallu ta'a jechuudha. Waan faana turtaniif galatoomaa.